Nasrin jedhu dhala barumsa isaanis hin barsiisu. Abbaan deema kenni si godhe immoo sa'aatii booda yeroo isaa qaba. Dacha godhi abbaan jette immoo banamaan guyyaadhaan hin daangeffamu kennaan taatu barbaadu kennuu hin danda'amu. Taadhaa bal'aa warra daa'ima baatan irraa kan hafee qaba harka olii kennu akka hawaasni kadhadha. Sa'aatii booda garuu bal'inaan isin kadhanna. Maasaa killa diinamas. Qaba harka olii kennu. Waan tokko kadhannaa waaqayyoo ni paara lama sakka jalaba kalabade. Utuu si qabnu afura hiyyeessa nuun jedhu. Si qabnaa unoo afura harka namaa nu yaalchisu. Afura gadadummaa, afura iyyummaa, afura akkam hin kennine harka keenya naan qopheessu. Guyyaa kanaa jalqabee ummatu akka Yesuus hin acabu. Ameen. Acabu. Itti rakkadhaa makana ameen jedhame. Ameen. Wokkas ta'e malee siin banamu. Ameen. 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 Yommuu qodaan buusii jiru baribbaan ba'aa si gaddeebifnee shantama si gaddeebifnee sumanii nu funaansisu. Afura gadadummaa afura gadadummaa ni yaachisu. Afura yommuu namni haasa'u ani waan qabne afura waan dhosu. Mintaanu sini akka keenya kontoonfachiise. Ameen. Iyyumatti waan bisoo barbaadu. Maqaa Yesuusin sana kanarraa cabee. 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 Ati hiyyeessa kan siin jedhu. Ati waan qabdu kan siin jedhu. Ati gadadoole kan siin jedhu. Hafuuraan kuni. Ini nama baay'ee yoomsee bare. Ini biyya nama baay'ee gadi yoomsee bare. Ini nama baay'ee gadi yoomsee bare. Abaasuni. Hafuurri kuni. Waraanneera. Waraanamee. Waraanamee. Mana keenyarraa. Jireenya keenyarraa. Bultoo keenyarraa. Cabee. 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 Wanun kanu rakkaun of dandeenyaan jiraanne kan nu godhu. Awaraanama maqaa Yesuusin. Eebba namaa kan nyaatu. Awaraanama. Qabeenya namaa kan nyaatu. Awaraanama. Namni yoo mindaa fuudhe waggaa jiratti hin ga'u kan dadhabee jechisiisu. Amantoota nana ifattan ofirraan ifattanii qaba. Ofirraan ifattanii afura akkattiin nama afura nama hojjetu jira. Afana kee keessaa eebba kee kan nyaatu. Kiisii kee keessaa eebba kee kan nyaatu. Wana tikakuwa kanyi singenye kambo. Hawarana. Epa ke fuge mana yana tikamfi. Hawarana. Epa ke fuge kote tikamfi. Ega dudu ke ratuwa rojeta ni matake ratuwa rojeta. Kafana ke ratuwa rojeta. Yoju malabura. Hawarana. Safari tikamfi ke sawu wala meganju. Tuyu kana ke sawu wala meganju. Afrasa kana gane. Hawarana. Afrasa kana gane chu. Afrasa niya jete tofu. Wanda qabeenya nama kan bu'u qabeenya nama mana keessa qada bukoo kee keessa masoobii kee keessa kiisii kee keessa wanti akkasitti nyaatu kun hin danda'u ijoollee waaqayyo hin danda'u namoota waaqayyo hin danda'u Uraan caccabsanaa jira waqa. Iltama harka keessan. Harka keenya lachuu waaqatti. Rakkanaan jira waqa. Bara kan lakkoofsise. Naannoo kana safara kana. Owwaalamee kan jiru. Mana namaa keessa dhokatee kan jiru. Bineensi dhokatee sooramu. Yeroo yerootti kan sooran. Hoolaa qalanii kan kennaniif. Dhiiga kan bare. Eebba namaa kan nyaatu. Kan nama iyyoomsu. Biyya kana keessa nan dhadhaaya waqa. Nan baasare waqa. Nan ajjeesare waqa. Jawwee baay'een mana namaati bahee du'a. Waraabessi mana namaati bahee du'a. Sardiida mana namaati bahee du'uun ilaala. Bineensa xixiqqaa mana namaati bahee. Ameen jedhanii
jenna aban sagana nan kasa biya sabagana sabagana abjeden kasa yo sagale ko kana nan kasa yo kana bodo nan je yo akash namotu no jitte tenno jetan tuloman ameri jetan balbal timanam sakani divipa sakani letariba sakani ojima chagama ojiwayu wan matimera anjal kaba oji tumara maja ameri jetan ye nan kasa le lota kale lo niyana le lota kale lo niyana le lafa kale lo niyana le lafa kale lo niyana wal kale lo bajetana prema ya wakai yamana prema ya wakai alotan kasa lafa kale lo alotan kasa wal kale lo challenge jiru nilalina ya wakai hala kesa jirtani nilalina ya wakai garumma tanjijira ameri jetani namoni yakeftan yakekana kesa simba salawat simba sa sinocha galatake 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 bilabi wagayo galata rasa patrotina basa sena nama bagian jiji ananya lawakash ameri nyatani sena nama bagian jiji wa kadana nama bagian naga uliya nama bagian mimma nama bagian naraka namoni bosan gitu kada itam akka kesa wakayot kampani nanga tungan jatan nanne sinna branda menayali nang kanesin ganjatan wakayo kaya sin kanesin sinnisu anu wakayo siwa jini akka kesi dama moicha sigana sinurcha mana kenurcha jenya kenurcha akka kesi dama mankena kaya wakayo ulilefi wakayo Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magaalaa dhugam keessa nama sadi. Gaafa sabi keenya buqqa'ee. Hayaga Somaaleeti. Tokko tabaqaadha. Ani kan beeku mana sadii qaba dhugam makiinaa qaba. Keessa dhufee galmaa'eeti. Isa karaa kooyyee facceedha namachi qabaatan jiru achi qubachiifne achi keessa dhaqee galmaa'ee mana fudhate. Gadda fuudhanii waggaa torbattiidhaan karaa kan xinnaan. Makiinaa qaba. Amma kaname amma kun oguma waaqoon hin eegamsiisu. በኢየሱስ ክርስቶስ ከነጎና ከነወጀነ ጋር ከነወጀ ሳሙ ነገር አለን እንጂ ፍቃችሁ ማለት ነው ከነንበ ከናብ ለፍቻ ይባባራ አቆ ከነኪያኑ ባሱ በርባ ከናብ በሩሰ ከነን ወርሲ አሜን አሜን ጀታ አሜን ከናብ ሲበርሲ አሜን ከደናን ከሲያች ናከኒቱን ታይ nama akka nama najraachisitu ta'e waaqayyo an marrattu investina god annama kan kenna amen jette kada amen utun najjom bainan kadana na kadachaa tu okala beetani mana yaa waaqayyo je ijoollee yeessa akka koo kanarraa nyaachisi gooftaa qotee bulaadhaan baadiyyaa qoonnoo kuulitee taa'een waaqayyo waaqa murtii jiru jetuudha. Amen jetta. Amen. Ijoollee yeessa akka koo kanarraa nyaachisi. Amen. Haadha ji'aalaan kumaaf 200 lakkaa'etti kenna. Amma dafinoo dhuftu jiisaan. Jiiseenessa sanbat dafinoo isa jalqabaa dhaqeen baasa qommoonni isaanii na bira jira. Ayyaana isa eeggaddaatti 5,000 maatiif. Maskaraamitti 5,000 caammaa kan isaan ittiin bitatan. Restoran Amerikaa immoo kennitee bifamti yaadde. Ulimmoo gaddeebifnaas. 50 yoo isheen ol dhufuu gatte gaddeebifne 10 keessa barbaada.
Eessaan darbee si haa eebbisu Waaqayyo. Eessaan haa diriirfatu ergasaa. Abbaan dhibbaa gad deebifne onoo sumurii keessa barbaaduuf. Abbaa kudhanii keessa barbaaduuf abbaan dhibbaa mataa ishee gad deebifne kiisii keenya keessa. Abaa isaan kun waldaa kee. Eessaan darbee nu haa eebbisu. Nam jangan dia ni mak kuda saya mahal jatuh kuda jauh gasan kandame. Maka kau sahaja ni naram. Kamu tu kes nani. Kuda malu tu kuda mana tilate. Kuda zoki dah wambil tu ni. Shanta macam ni. Mujamu shanta mana akapu. Walda yang muruf nubusi kuda bu. Jo ni kan. Bagus kau sini gaya. Gaya dumba kesan wawasu. Amin. Walinggal lupa. Walinggal lupa sini. Entah orang tu tak. Kota wakai yang kadang gaya dumba kesan wawasu. Amin. Hadir suarga ke. Amin. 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 Hadir Yesus. Amin. Amin. Namun ni wakai of kenan. Baik, esan itu melkai. Waaqayyoof of kennanii maal ta'ani? Milkaan. Namni waaqayyoof itti of kenne lubbuun isaallee maratu. Ture of kennee waan ta'eef qabeenya isaa miti. Lubbuun isaa hin maratu. Hora abidda kee bu'an misaaksaa dhiiga qabdinaa goggoo tokkotti hin fakkaanne. Abidda na keessa lixxu ennaan siifa galu mootii jedhameenna waaqayyo keenya ni waaqessin nu hooshuu danda'a yoo dhiises immoo yoo dhiises itti dhiisu xaawwatii kee kanaaf waaqessin nu ameen jettan ameen lubbuu isaanii qabeenya isaanii kennu hojii ergamootaas ilaalaalle ameen haleluuyaa ofii isaanii si of kennan Elsaa'iin ilaala Macaafa moototaa saturaa kudha sagal dhaggeeffadhaame Eeliyaas dhaqeetu adeemu edda tulluutti bahee deebi'e maggonaatsafyaa isa darbatee irra buuse isaa booda duukaa fiige si duukaan bu'aa ennaan dhagaa ennaan waan tokkittii naa ayyame na dhaggeeffadhaame waan tokkittii naa ayyame dhaqee deebi'een ennaan maatii ko abbaa ko haadha ko qabeenya nagaan itti dhaamee dhufaa nana jentu dhimma keetanii kana godhi isin jenne qabeenya kee akkas godhi isin jenne Eeliyaas. Elsaa'iin gaafa dhaqu dureessa qotee bulaati. Qotee hojii diimee qabu 12 qabu. Dhaggeeffadhaame 12 keessaa 11 qottuu kan biraatu ittiin isaaf qota. Isa 12ffaan isatu qota. Isa 12ffaa isattiin qotu dhaqee maal godhe? Hinkali lachuushee cindii tokko qalee gindiif qambarrii falaxee itti waadee namoota nyaachise ishee 11 namootaaf isaa booda nagaatti dhaamee maal ta'e duukaa bu'e ameen hin jettu ameen duukaa Eeliyaas duukaa bu'ee gargaartuu ta'e na dhaggeeffadhu gaafa waaqayyootti of kennitu gaafa akkasitti waaqayyo of kennu Macaafa moototaa salamaffaa boqonnaa 2 gaafadattu gaafa waaqayyo Eeliyaasin ol fudhate Eeliyaasin du'e min ol fudhate waaqayyo maal godhe humna sa Eeliyaas irra ture sana dachaa 2 fuudhee Elsaa'i irra kaa'e jarana guddiftanii ameen jettanii waaqayyo humna dachaa 2 achi bahee dhufeetu Yordaanosiin gargaaruutti ga'e ameen jettanii baay'ee kan nama ajaa'ibu mootiin tokko lamxii qaba nama biyya Sooriyaa lamxii kana maala goonu ennaan hojjettuu isaa tokko mana keessa teessi ya mootii etteennaan falli lamxii kanaa jiraamette maa inni ennaan Elsaa'i bira jira ammatu Elsaa'i bira dhattanii lamxii kana hin fayyisu ameen gaafa inni dhufe dhaqi bishaanichatti dhiqadhu eletuu dhiqachuu dhaquu fayyi hin barbaadame Amen jettai. Harka kee ol qabi. Waaqayyo aboo guddaa humna guddaa sitti haa kennu. Amen. Waaqayyo wajjin murteeffadhu hojjedhu.
Amen. Jirenya ke murtefan. Gadelummaa kana keessaa nu abaasu. Amen. Utuu nutti himin wangeelli kun dhumarratti lallaba gosa ganama garaa barsiisa gosa irratti dhaabeen sa'aatii booda yeroo bal'aadhaan kadhannaadhaan walitti deebinaan dhaggeeffadha. Wangeelli kun gatiin itti baafamee nu bira ga'e. Ameen jettanii? Akkamittiin hojjeta? Waa sadiitu hojjeta wangeela kana. Tokkoffaan jiraachuu Waaqayyooti. Lama jiraachuu namaati. Sadi qabeenyatu walitti dhufeeti. Kanaan wangeelli kun hojjetama. Amma dabaree isaa anaaf si bira ga'e. Abboonni keenya akkattiin hojjetanii fidanii nutti kennan. Gatii itti baasanii, lubbuu isaanii itti kaffalanii, qabeenya isaanii itti kennanii. Ameen jettanii? Anaaf sitti kennan. Anaafati immoo adaraa utuu irraan sharafin hojjennee of kenninee qabeenya keenya laannee wangeela kana dhalootatti dabarsuu akka dandeenyu nu gargaara. Ameen. Kennaa kakuu haaraa gaafa dhufnu garaa har'as gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya koof jireenya kee ilaala. Haasaa keenya ilaala. Yaada keenya ilaala. Yommuu kennaan waldaa kee walitti qabamu waan nuun jennu ilaala. Hin saamuu, hin nyaatuu, sana godhuu waanti firdiitti galanni qaba. Qabeenyi mana Waaqayyoo siraataan sassaabama. Akkamiin irra waldaamu? Qarshii qabaa qabani? Odiitara qaba. Faayinaansii qaba. Hubadhaa. Eeggannaa qaba. Akka dha Phaawulos. Waaqayyo birattis nama birattis in eeggannaa. Ameen jettan? Qabeenyi keenya karaa isin kennitan kun dhufee inni kaan teessoo keessan bita. Inni kaan kana bita. Inni kaan kana bita. Inni kaan mindaa hojjeta. Deebi'ee uumaan tajaajila. Maal jechuudha kun? Wangeela kanatti dhalootatti dabarsa. Ameen. Ameen jettani? Mana sakkasoo kana keessaa nu baase. Mana bal'aa akkamatti gadi isiniin bu'u. Qabeenya hundaa laannutu kana hojjeta. Qabeenya hundaa laannutu kana hojjeta. Harki keenya kottoon botaadha taanaan unuma tokko. Waaqayyo guyyaa kanaa jalqabee harka keenyaa dibe. Attamitti kennin? Tokko kudhan keessaa qabeenya keenya keessaa tokko kana yooti Waaqayyooti beeki qaba. Lama qabeenya keenya eewu qaba. Mootummaan qaba. Maaliif? Mindaa kan nyaatan ji'atti gibiran kaffaltan. Roobee boqonnaa 13. Nama godhatanii aannan dugdanii achirraa teeppii qaxsirraa achi dhaqile. Sadaffaa qabeenya kee keessaa eewu qaba. Rakkataatu qaba. Dagatiin qaba. Nama du'uu fedhu. Nama waan nyaatee bulu dhabe. Gisaabeeris xeettee biraan darbin. Suutee dhiwaatti kenni. Du'a ooshi nama du'a ooshi. Yoo waan namatti laattee mootii nama kasasin. Kaartii biree 25 namaa guutte abaluudhaan uumatu jiraachisaan jedhi. Kunis hin barbaadu Waaqayyo. Isa harki kee mirgaa kenne harki kee bitaa hin beekin. Abbaa kennite sanaaf waan gaafatin ati karaa kan biraasii kenna Waaqayyo. Ati Waaqayyo bira waa kaatte. Ameen. Waaqayyo bira waa kaatte. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25. Isin warra abbaa kootiin eebbifamtanii beela'een ture beela na baaftan. Hidhameen ture na dubbiftan. Orman ture na iftan. Mootummaa abbaa keessanitti galaa hin ammaayidhan. Eessatti akkasii goonenaan obboloota keessa warra biyya lafaa isin gootan anaaf gootan. Yepheenxee rakkini pheenxee tokko naaf arginee jaama arginee tumaayinaa ofii keenyaaf arginee rakki. Gizaabeeris xeennee bira darbine. Gizaabeeris isa wallaalaa kana. Gizaabeeris isa wallaalaa namicha jaamaa godhee namicha naaffisee uume kanatti. Gizaabeeris xeennee bira darbine. Qabda taanaan suutee dhiititti kenna. Suutee Waaqayyo naafa si haa oolchu. Harka namaa laaluu si haa oolchu siin jedhee. Ameen. Waan goote immoo akkasiin godhette ittiin hin baay'annatin. Kudhan keessaa tokko
hangafa keenya keessaa tokko laan kennaa jaalalaa kan jedhamu laan kennaa jaalalaa isan sila Qorontos isa duraa boqonnaa 8 lakkoomsa tokko kaasinaa dubbisimee raajii nama Waaqayyo buusii sanbataan hin laan yookaan mana ijaaruuf kaan immoo kottaamee addumaan mana kana ijaarraannee raajii Haagee boqonnaa 2 hin kennu. Kana hundumaa maaliin walumaa gala jaalalaan laan giddiidhaan miti. Qeesee bisaa takkas jedhette kennita miti. Sagalee Waaqayyoo maallaan jedhee Kiristoos maallarraa barbaadaa. Dhattee mari'atta abbaa manaa fi manaa. Dargaggeessaatti immoo yaada ofii keetiin mari'atta, dargaggeetti ofii keetiin mari'atta. Ataraa buusii keessa saantima 5 illee haa taatu, birrii 5 haa taatu. Mufachaa dhuftee qodaa Waaqayyoo keessan buusina. Mufachaa, hamachaa qodaa Waaqayyoo keessan buusin dheekkamsa sitti ta'a. Jaalalaan kenni. Gammadaa kenni yoo alaatte malee giddaajiidhaan miti. Waaqayyo giddaajiidhaan kiisii keenya keessaa dhaheen fudhatu. Waan inni nuu godhatu qabeenya keenyaan oli. Oolmaan inni nuu ooletu isaan oli. Amma dhaloota nuti hin saalfanne tokko dhufeera. Bishooftuudhaan waldaa tokko waldaa baay'ee. Beekaa godaa buusisan. Godaa buusisan. Sagantaa macaasaa galgal. Alli badee manni badee. Amma warra kana hojjetan maaliif ishee kana akkas dubbisan beektusi. Bareedinaa mini tongolitu waldaa kee dhufu. Dhuguma naqamee qaqabni. Namni as bareechi warra kan akka godhe fuudhanii achi dabarsu. Asii suutadhe saantima 5 fuudheeti. As keessa akka godhe sobee isas keessaa maarrata. Dhaloota akkasiifaatu waldaa kee taa'amsa fuudha. Kanaaf warra kana hojjetan akka harkina bichaan seendetti keessa walitti ni uumame. Bal'ifsanii oole tokko maal akkamitti bal'ifnaattuu fudhatanii oole tokko. Yaa Waaqi, nu oolchi yaa Waaqi. Ishi dhaggeeffadhaa dhuma irratti lallaba gosa ganama kana sa'aatii booda bal'aa isinii kadhanna ammayyuu isinii kadhanna. Kutaa sammaanaa dubbisaa raajii ol kaa'ati. Qorontos isa duraa 8 Salamaffaa 8 tokkorraa. Salamaffaa. Yaa obboloota nanaa. Deeminaa akka kadhannaa isinii kadhanna. Yaa obboloota nanaa. Gocha ayyaana Waaqayyoo isa waldoota kiristiyaanaa biyya Maqeedooniyaatiif raawwatame akka beektan nan barbaada. Hin barbaada. Gocha ayyaana Waaqayyoo isa kam? Biyya Maqeedooniyaa. Maayinni ayyaanni Waaqayyoo sun dhaggeeffadhaadha. Ilaala jedhee raajii. Akka beektan hin barbaadne. Akka beektan hin barbaadne. Rakkinni baay'isee yoo isaan qoreyyuu. Rakkinni baay'isee yoo isaan qoreyyuu. Safara malee gammadanii. Safara malee gammadanii. Deegni isaanii baddu baasa yoo ta'eyyuu. Deeguun isaanii baddu baasa yoo ta'eyyuu. Gargaarsa kennuudhaaf safara malee hin arjoomaniiru. Gargaarsa kennuudhaaf safara malee arjoomaniiru. Isaan jaalaluma isaaniitiin. Isaan jaalaluma isaaniitiin. Hamma humna isaanii. Hamma humna isaanii gararraattis. Hamma humna isaanii gararraattis. Kennuu isaanii. Dhugaanan ba'a. Dhugaanan ba'a. Warra Waaqayyoof qullaa'an. Warra Waaqayyoof qullaa'an. Gargaaruuf. Gocha ayyaanaa kana keessaa. Gocha ayyaanaa kana keessaa akka hin dhabneef. Akka hirmaataniif. Cimsanii. Nu kadhatan. Beekaa men baay'inaa ta'a kenna maaluma fiinnoo isheen guutuu jedhama. Isheen alatti nu fiisuuftu kunoo. Oomaa miti yaadoo gootu ishee obsaan. Ishee obsaan. Caqasaame sagalee kan. Caqasaame. Nu kadhatan. Gargaarsa kennuudhaaf. Itti kam keessi dhaabattee mi? Lakkoofsa herregeen dhaabbatee. Isaan waan nu isaan irraa abdanne caalaa yuu godhan. Waan nu isaan irraa abdanne caalaa yuu godhan. Duraan dursanii Waaqayyotti of kennanii. Waaqayyo ilaasan silee. Booddee immoo akka fedha Waaqayyotti nuuf of kennan. Waaqayyo sinaa eebbisu raajii ta'a. Ishee kana hiikeen kadhan. Dhaggeeffadhaa.
biyya Maqedooniyaa kanatti iyyee safara kosh Phaawulos fa'aa mari'atanii kottaa gargaarsa hojii wangeelaa kanaaf jedhan iyyee isaatii hin dhiifnaa jedhan isaaniin maal hin goone hin gaafan jedhan hiyyeessa kanarraa maal fuuna Phaawulos fayitu hiyyeessadha malee gooftaan dhaqee baatirii isaatti qabee hin galtanii meeqa keellachuu ol gabe waan siniin jedha nami biyya lafaa waan barbaade haa jedhu harka keellachuu ol gabe Waaqayyo sagalee tarra baratti kanaan ibsaa isaa siif haa ol qabne lachuma isaanoo siin eebbisa dhugaa Waaqayyo Waaqayyo ergaa guguddaa lafa kanaaf waldaa kanaaf dhaloota kanaaf qaba eengaddas isinitti meeqadhe har'as ergaa baay'ee isinii qaba dhimman isinirraa qabaa deebisin harka kee kana ergaa Waaqayyo sitti maan ani kennaan koo lallabaa man kadhadha ameen jettu Phaawulos irra darbuuf jedhe Kristos baatireetti qabe ol qaba harka kee firri kees namnis waan baay'ee haasa'u ilaalcha namaan waa hin jiru isaa ta'u Waaqayyo sagalee kanaan baatirii isaa siif haa qabu oluma qabi dhugaa baatawwa gidduu na dhufte wal argina bara yeroo na dhufee ayyaana galataa onatu tajaajila ameen akka jedhee Waaqayyo deebisin harka kee seenaa saba kanaan jijjiira dhaggeeffadhu deebisin harkicha jeesiin deebisin mul'atan sirratti ilaalaa jira ameen hin jettanii sila yommuu lallabuun namoonni mee garaa keessan akkuma waa burruusaa rukutu hettanii wakka godhee dhaggeeffachaa turtan jirtu akka jedhee Waaqayyo anas sitti dubbate dhimman sirraa qaba garaa kee laphee keetti anatu dubbate sin jijjiire waan si wajjin hojjedhe dhimman sirraa qaba atis murteeffadhu anis murteeffadheera wajjiniin dhalootaaf waa hojjennaa dha dhaggeeffadhu dhan keeti ergaamu ameen jettanii ila ergaamu kan nama baay'eeti dhaloota nas keessaa kaafadhuun qaba yaa dhaloota waldaa kana kee lama kanaa kaase lafa dheeraa wajjin deemu biyya baay'ee wajjin deemu dhalootaaf eebba godhu iyya ameen jedhee haleluuya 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 anumatu sitti dubbate Waaqayyo anumatu dhimma siraa qaba anumatu dhimma kee qaba anumatu silaale seenaa lafa kanaa seenaa waldaa kanaa seenaa namoota kanaa jijjiirre Waaqayyo maqaa makeen sirraa jijjiirre Waaqayyo ameen jettanii iyyafatamtuun si godha asumaatiin kaasana jedha Waaqayyo seenaa isaanii haasa'e kaan beelli baajata sitti abboomene kaatin beelli balbala sitti baafannene kaatin beelli kaa sitti baafannene Waaqayyo kaa kee argannene Waaqayyo si wajjiniin hojjenne Waaqayyo dhimman sirraa qaba isa eebba kee nyaachaa ture sirraa dheedha sirraa dheedha gara gomidaa fi gooftaa kana Hallelujah. Dalake falla Phaawulos irrata buufene eebba baatee irrata buufene carraa baatee irrata buufene ayyaana fuudhee irrata buufene noodan warra bakka yaa Phaawulos hin ta'u eessatti keessatti sanuura dabarsitu kun Hallelujah. Unoo qophoofneerra Ameen walitti qabneerra Ameen deegisaanii baddu baasaa deemu ija Phaawulosin deego ija Yesuusin immoo durees akka gaaleen qabattu sagaleen kun siif haa ta'u iyyiiti ameen jedhe rasa paladina massa rogo problemeera gocha ayyaana kana keessaa nu dhabsiisin ameen jettanii isa iddoo kaanii arganne caalaa walitti qabanii nu kadhatanii nutti kennan jedhe ameen jettanii haleluuyaa isaan iddaaleen jalqaba Waaqayyotti of kennan ofumaa yeessan malee isaan funaananii kaani
Harkisani tigada. Iyesa sores. Yok kazilantan iyesa makata sores nami toko. Nami toko mo sores makata iyes. Nami toko biya inte magasan. Sani basa jikap. Gafete fino gabate fino da. Sharabi da te to sharasa fude uleti de. Asira ka te gabadak. Nami chikuna mal. Soressa iyes. Laga gabato ko bishantu jira she chamma zere kate ka. Gaba ke sa ule gafa chiba udi isa ruge chamma millati base ule raka ide mennum tida. Mennum. Toko soressa makina kapa mal kap. Mofa punane pat. Yo yesa ba ke nu vera ni nos biten sana malu pote bisai da bun. Yo no me refiero pote bisai da mana da nyara. Soressa yes setan ya van saite setan trenya saite wa kayo avansa kasiga na chaf. Amen. Toko mosan ka buminda ka ya musuwara kinaso tanene mo mata ta wa ka uchirai. Wa kayo bara fija. Amen. Amen jetani. Amen. Abo wai mo bara makana muna mi to ka kinaso toko indarbe. Lakisa wa ka una chachi sa. Sijachi sa rugu. Amen. Amen jetani. Wa Makedonia. Ije Paulo sinti yes. Ije Kristos in praise. Amen. Wa kayo ayana kana sinifa. Amen. Iya ti amen jai. Amen. Bijira fa hali yesat akai yesat shairalu wa kayo mo praise shago. Amen. Amen jetu sinjo. Praise shago. Amen. Ka kana magata ni sini kara.